ሰላም ቤተሰብ እንዴት ናችሁ? ሰላም ናችሁ? አለሁ። ይኸውላችሁ በእናታችሁ ይኸው ሴትዮዋ የወርዴን ደሞዝ ስጪኝ ስላት ደሞዜን አልሰጥም ብላኝ እምቢ ብላኝ 500 ብር ከሰጠችኝ በኋላ እኔ ወደ ቢሮ ደውልኩላቸው። ወደ ቢሮ ስደውል ቢሮዎቹ ደግሞ ሁለተኛ በዚህ ስልክ እንዳትደውይ ብሎ ጆሮዬ ላይ ዘጉ። እሷ ደግሞ አሁን ከትላንት ወዲያ ነበረ እንደዚህ ብዬ የተናገርኩት። ከዛ ቲኬት ተቆርጦልሻል በደሞዝሽ ገንዘብ፣ ስለዚህ ወደ ኢትዮጵያ ነው የምትሄጂው ብላ ኤርፖርት ልታስገባኝ ይሁን ልብስ እየለበሰችኝ ነው። ለኔ ከደሞዝሽ ይሄ ብር ነው ብላኝ ይሄን ብር ብቻ ነው የሰጣችኝ። እባካችሁ እኔ ደግሞ ኢትዮጵያ መሄድ አልፈልግም፣ እርዱኝ በጌታ በእግዚአብሔር። ይኸው አሁን እኔ ሪፖርት እያስገባችኝ ነው። ወደ ኢትዮጵያ መሄድ አልፈልግም። እኔ ስራ መስራት ፈልጋለሁ። እሷ በምታስቀምጠኝ እምቢ ብላኝ ቢሮዎች አይቀበሉሽም ብላኝ ወደ ሪፖርት እያስገባችኝ ነው። በእግዚአብሔር እርዱኝ እርዱኝ። አይ ጨራሽ ሸመረን ኬኛ ኦቦሌቲን ኬኛ ኩኒ ማል ጀቴ ደሞ akkuma anaat akkuma siinan dalagadhattee biyya ormaa kana keessa dhuftee biyya ormaa keessatti immoo ji'a tokko fixxee jettu ji'a tokko fixxee yoo birrii keenyaa kennituun birrii 500 qofa kenteef jechuudha. Riyaala 500 jechuudha. Saawudii keessa kan jiraattu birrii 500 qofa damoosa ji'a tokko birrii 1000 hojjetti 1000 keessa 500 qofa kenniteef 500 kenniteef raa'atteeti asii micayyoo maal dhaabnaan kennine hunda jettee biirootti dawwalatte. Biiroon immoo lammata silkii kanarratti mee dawwali jedhaniini silkii gurra isheet irratti cufanii jechuudha. Micayyoo kana hoo amma damoosuma isheetiin tikkeettii ishee murteeni gara biyyaa galchaa jirti. Adaraan dhaqqabaayii jechaa jirti. Obboleetti keenya namni beektan kun dhaqqabaa adaraa keessan biyya galuun barbaadu nan hojjetadha nan dalagadhaafanii jette. Kun argaa jirtan akkuma argaa jirtan biiroon kaagazee biiroorraan dhufanii biiroon maal akka isaan isiniin jedhane dhageessanii jirtanii jechuudha. Biiroon keenya biiroon jedhan kun isaan kan rakkina guddaa ijoollee keenya irraan gahaa jiru jechuudha. Ashamaa akkam jirtu hordoftoota kabajamtoota chaanaala kootii kan biyya keessaa kan biyya alaa bakka jirtetti nageenya waaqayyo isin haa baatu. Akkam jirtu hannagaa kootii galata waaqayyo isiniin jedhaa isin sakka nagaataa salabdii guutuun qabachaa warroonni immoo chaanaala kiyyaa faaraa taata sabskraayibii gochuudhaan maamila keenya taa'e. Egaa ka hordoftoota akkuma viidiyoo jalqaba irratti dhageessanitti obboleettiin keenya tokko akkuma isiniin jedhe kunoo biiroo wanta jedhuun yeroo baay'ee nuti biiroo yookiin dallaala hin taane irraa hin deeminaa kan jennu isa kanaaf jechuudha. Akkuma kana micayyoo rakkattee damoosa ishii dhoggattee biyya damoosa 500 qofa kentee fi kaan dhoggattee biyya buusuudhaaf jechuudha. Biyya buusuudhaaf tikkeetii murtee jirti. Riipoortii keessan jira maaloo na dhaqqabaa yaani biyya galuun barbaadu lagachuufan barbaade reefan dhufee jechaa jirti jechuudha. Mee ilaala biirootti micayyoon tun biirootti bilbilatte gaafa ishiin damoosa 500 bichaa kennuuf maaliif 500 itti dawwaltee jennaan ሁለተኛ ለማታ ስልኪ ከኛረት እንደወልኒ ጀደኒ ጥረት ጭፋታን ጀቹዳ መጨዩ ከነ ሜላላ ኦፊሳንቲ ጋፋ ቢየራ ፊደኒ አፋንቲ ሚያኒ ብሪ ራኛታኒ ቆሮደደኒ ራፊደኒ ራታኒ አስቲ ሞገስ እንገተን ጀቹዳ ላላ ኑቲ ከን ዱበኑፍ ዮክንሞ ኑቲ ከን ስኒፍ ሰገሌ ታጅሩ rakkina ijoollee keenya keessa jirudha. Rakkina isin keessa jirtanidha. Waliif sheerii godhaati. Hundumti keessanuu warra biiroo warii san biraan nugaa wariidha isaan osoo nama ta'e ilma namaa ta'e har'a nama lammii ofii akkanatti biyya ormaa keessatti hin dararan jechuudha. Dhugaa dubbachuuf jechuudha. Kan ijoollee keenya godda'aa jiru sirritti warra biirooti. Warra biiroo yookiin immoo imbaasii jedhasan jechuudha. Keessaa dallaaltota Itoophiyaadhaaf hojjechaa jiran jechuudha. Kanaaf kan rakkina guddaa irratti gahe kan akka immoo madamni yookiin arboon irratti caffarsaasise isa kanaadha jechuudha biiroo keenya jechuudha. Kanaaf biiroon gaafaati biiroo kanarraan dhuftu gaafa immoo ati dallaala kanarraan dhuftu isaan asitti sigatanii raawwatanii akka barbaade sarratti caffaru akka barbaade yuunifoormii sitti uffisanii maal jedhanii inkifkaaben achi si gaggeessu gaafa tasgeechi hoo rakkina keessa yoo seente akkuma amma micayyoodhan jedhan kan ijoollee hedduun kun ingadalee miicoota karatu jedhin ture maal jette biirootti bilbilaanini nurratti bilbilin jedhanii tunis kun akkas jettee jirti maal boo rakkinne kun maalidha kun maal balleessineetu balleessan keenya maalidha erga biiroodhaan dhufne maal biyyarraa baastanii fiddan warra biiroo kana maal biyyarraa baasanii fida warri biiroo rakkina biiroodha bakka amma rakkinni kan jiru madaamota bira jennamanii irra caalatti kan jiru eessa imbaazii keenya yookiin biiroowwan asiin ijoollee keenya fidanii asitti daldaaltota asitti gurguratan kana jechuudha. Isaan kan rakkina guddaa qabu jechuudha. Biyyarraa fidanii asitti raaggafanii birrii hedduurraa nyaatanii raa'atanii jechuudha. Maali ilma namaatii miti? Maali yaaddanii fi ishiis akkuma kee dhufan jijjiirrattee biyya ormaa baatee bar. Jaalanneetii miti kan biyya ormaa deemne garoof jijjiirradhaaf. Kana keessatti yoo isin akkana nu gootan immoo akkam taanani.
waan baay'eedha kan keenyaa kuni obboleetti koo waaqayyoon si hojii yaa ta'u waan goonu dhabne obboleetti keenya namni beektan mucayyoo kana namni beektan gargaara wanna dandeessanii riippoortii keessan jira maaloo na gargaaraa biyya galuun barbaadu jette dhugaa jette kaa maaliif kan dhufte birrii biyyatti cafacaftee yookiin maatii ishee lafa qaban itti gurgursiisteeti qotiyoo qaban addaasiistee dhuftee bar osoo har'ammoo waan takka jijjiiraman godhanii fookaatee biyyatti galtu maaltu isheetti dhaga'ama maatii isheetti maaltu dhaga'ama Ndi adoo ana ta'e maalidha atis bakka micayyoo kanaa buutanii hundi keessan laaluu qabdan ijoollee shamarran mana madaamii jirtan hundi keessanii jechuudha oliif sagalee ta'a bakka micayyoo ijoollee kanaa ni bu'aa bakka ijoollee keenya guddaamaa jirtu kanaa ofii keetii doo buutee laaltee akkaman ta'a maatiin kee akkam ta'a gaafa ati qotiyoo sitti gurguree lafa sitti gurguratee abbaan si baasee osoo ati qotiyoo takka ittiin bitin yoo ati immoo asii deebisanii biyyatti galtu maaltu sitti dhaga'ama hedduu takka namatti dhaga'ame jechuudha maaliif of jijjiiruu fi maan qabu maatiin kee gurgurtee biyyaa baate isaan jijjiiruuf maatii sii jijjiiruudhaaf ofii keetiif jijjiiruudhaaf garuu immoo yoo asitti immoo dhufanii dallaala akka nama godhu hedduu takka nama gaddisiisa dhugaa rabbii hedduu takka nama gaddisiisa obboleewwan koo waaqayyo sun hojii yaa ta'u bakka jirta itti hunduma keenya nu haa ta'u kan akkana nu gochaa jiru amma madaami dha'uu araboota jenna malee kan akkana nu godhaa jiru wanna feete jedhan baasii biyya keenyatti Itoophiyaa dhafan hojjedhee biyya garaagaraa keessatti taa'u jechuudha isaan kan ijoollee keenya ficcisiisaa jiru ijoollee keenya kan ajjeessisaa jiru jechuudha yoo isaan rakkatanii itti bilbila irratti cufuu lammata irratti hin dawwalanii lammata akkasin ta'anii of ajjeesii of maalii godhin maalidha Inde amma gaddaa of ajjeesii jedhanii tanaan immoo lammata bilbila keenya irratti hin bilbilan jedhanii ofii shurraabiitti uffisanii lakkoofsa isaanii kennanii gaafa biyyaa baasan keessattuu ijoollee haarawaa dhuftee bara anama nuti keessa turree mati jechuudha waaqaaf galannaa ta'u nuti seera dhufnasii seeratu nu beekasii seera qabnas jechuudha akka isaanii sanitti mati jechuudha dallaalan hin dhufne seera qabna jechuudha nu beekuun maatiin keenya maxaree maatiin asii paaspoortiin keenya biyyarraa dhufee as gahee asii achi deebi'ee immoo lammata baasisuu na fudhate na kabajuu jechuudha maaliif mirgan qabaa jechuudha innaa nuti keessa turree jirras waan beenna waan hunda beenna nuti Inde bakka barbaanne doo baaneyyuu dinnee doo baaneyyuu hojjetannee jiraachuu hin dandeenye akka mirga qabne jechuudha garuu ijoollee reef dhufan mirga dhiisitii waanuma cillima namatti gaafati biyyaa baatu cillima biyya ormaa cillima kan jedhu cillima sitti fakkaata gaafa biyyaa baatu wanni nuti halkaniif guyyaa waliin beektu biyya ormaa sitti dukkanaa har'a ijoollee kanatti hin dukkanaa bar karam deemti ijoolleen tun beettee akkuma namaa poolisii tokkotti bilbilachuu hin dandeessu bar silaa biiroodhaa rakkinni kan biirootti yoo bilbilatte biiroon kun akkana jedhaan maal ishee godhatti maal gooti maal goote amma obboleettiin ijoolleen teenya akkasitti rakkachaa jirtu kun hedduu nama gaddisiisa maal ibboo biiroo maal qabna nuti maal mootummaan keenya hin jiruufu mootummaan keenya waaqayyoodha waaqayyoomti obboleewwan keenya wajjin haa ta'u waaqayyo sinaatissu waa hedduu namatti dhaga'amu viidiyoo laphee namaa cabsu tokkotu dhufee ammallee ammas wanta dallaalan keenya gochaa jiru wanta dallaalli keenya gochaa jiru waan baqa ati namuma ta'ee dhalachuu keessa jibbisiisutu jira jechuudha viidiyoo sasiniif hin hojjedhamu irratti asinii hojjedha viidiyoo sagalee isaati jira sagalee isaa sin dhageessise jechuudha wanta ijoollee keenya irratti asitti gurguratanii wanta isaan irratti gochaa jiran waan hin dalee mataa keessa sin dhukkubsu jechuudha maalibboo maali of jijjiirradhaaf kushiina arabaa keessatti ija malee nuti toleesii miti akka namaa uffannee bashannanee nyaannee quufnee hin beeknu bar hirriba gahaa haraafnee hin beeknu bar maalibboo biyya kee keessatti bishaan qorraa dhugudee jiraachuu wayyaa sitti siqaa'eedhaan jiraachuurra jechuudha innaa akkas obboleewwan koo adaraa kaachan viidiyoo kana sheerii godhaati namoota dhimmi ilaallatu biraan gahaa adaraa isiniin jedha waaqayyo siffaana haa ta'u obboleettii keenya waaqayyos harka diinaa keessa si haa baasu akkasuma immoo namoonni micoo kan dandeessan baasaa isiniin jedha waaqayyo siffaana haa ta'u obboleettii koo hedduu nama gaddisiisa warra chaanal kee afaaraa taatan immoo sabskraayibii gochuudhaan maamila keenya ta'aa akkasuma immoo qeeqaa fi yaaduu qabaattan koomentii irratti barreessuun nagatinaa nagaa ta'a fayyaa ta'a waaqayyo sin hojii haa ta'u.